amala Waaqayyoo keessaa harkaa fuudhee baay'iseetti deebise. Waan hundumaayuu gadhiisee ture. Andaanni ጊዜ እንዲህ ይመስለናል ገነመ ዱበተሜ ዋን ገልገለ ራወተሙ ነው ይበቃል ከናፍ ነሞኒ ባየን yes የእግዚአብሔር ሰው ፕሮፌሳይ ጀረኒ ከሪሳኑ ታለን አብርሃምን ዋቀዮ ቆሞኬ ሰኝኬ ቢየኬ ናፍ ገዲስ ትይየ Macaafa qulqulluu qabattanii kan jirtanu fakkeenya boqonnaa 27 lakkoofsa 18 irra ishee jirtun akkas jedha namni muka harbuu eegu ija isaa in nyaata namni gooftaa isaa eegu immoo in ulfaataadha. Maturree gabaabduu akkas jettuun hin dubbadha Waaqayyoon eeguun gowwummaa miti. Namni tokkotti galagalaatii Waaqayyoon eeguun gowwummaa miti jedhaan imaalu. Macaafi qulqulluun fakkeenya boqonnaa 27 lakkoofsa 18 በለሷን የሚጠብቅ ፍሬዋን ይበላል ጌታውን የሚጠብቅ ግን ምን ይሆናል ይከብራል ጌታን መጠበቅ ከፍ ያደርጋል ወይኒ ጀቹኒ ዋኑ ማረገነ መዳበቴ ቦርገነ መብቂሌ ፉዳታሙ ሚቲ ዋኑ ማረገልገለ ዳበሜ ኩተመኛ ተሙ ሚቲ macaafi qulqulluuni namni muka harbuu dhaabe eegu yoo yeroo dheeraa eege ija isaa nyaachuunsa Abraham akkas jedhe waggaa 25 difin waggaa 25 ni eege Waaqayyoon jedhe Abraham irraanfachuu gaafa ni jalqabu Waaqayyo dhufe yaadachiisa namooti tokko ergaa kana laasii sadaffaan dhaga'ee jettu Waaqayyo guyyaa sinii mureetu waggaa 2018 keessatti si xumuruu barbaada garuu 2012tti sittime deddeebi'ee kan inni si yaadachiisaa jiru ati Waaqayyo inni irraanfate waan seeteefi Waaqayyo garuu inni irraanfanne itti adeemaan jira siin jechaa jira Waaqayyo inni irraanfate otoo hin taane boqonnaa 12tti Abrahaamiin waame Waaqayyo waan sadii gadhiisi waan torban sii kennaa jedheen amala Waaqayyo keessaa mandara lama shaniitii si baasuu gaafa barbaadu mucaa qurxummii jalama biddeena jeshan baatee jiruun fidii jedhe harkaa fuudhee nyaachuuf yookaan immoo duuka buutota isaa wajjin nyaachuuf hin turre baay'iseetti deebise gaafa mandara lama shaniitii si baasuu barbaadu mandara lama sadiitii si baasuu barbaadu sirka jiru sirkaa fuudha dura Abrahaamin Waaqayyo qomookee sanyikee biyyakee naaf gadhiisittiin jedhe wantoota gurguddaa sadii gadhiise sana booddee wantoota gurguddaa torba dhaqee kenne wantoota gurguddaa torba kan inni ganneefi Abrahaam amantiidhaan waan gadhiiseef Waaqayyo akkas jedhe abbaa du'u kana yoo gante abbaa keessa du'u kana dhiistee yoo na duuka buute abbaa bara baraan siif ta'a qee abbaa keeti yoo dhiiste immoo gadi si fuudhee deemeen Gibxi keessa si geesseen qee mataa keeti immoo sii kenna qee abbaa kooti jechaan jiraatu qee kooti waan ate turran si dhaabaa jedhe Waaqayyo waan baay'ee si gadhiisiseera yoo ta'e galgala kana kan keerra si dhaabaa ameen jedhe kanaaf Abrahaam erga deeme booddee waan hundumaayuu gadhiisee ture gadhiisee garuu አንዳንድ ጊዜ እንዲህ ይመስለናል ገነመ ዱበተሜ ዋን ገልገለ ራወተሙ ነው ይበቃል ከናፍ ነሞኒ ባየን yes የእግዚአብሔር ሰው ፕሮፌሳይ ጀረኒ ከሪሳኑ ታለን ዶ Waaqayyo ሲፍ ካይሰን ዶ Waaqayyo ሲፍ ሃሌሌሰን በረከት እንገኘፍ ዶ ከነ ዳበተኒ ወንቶታ አስጎርሲ እንጀለንቱ ጅሩ ከናፍ Waaqayyo ከሲን ጀድ ይሰግዱ ከናስትንም አንከነን ሲቆጴሰ ሰና አሜን አንከነን ሲቆጴሰ ሰና ከናፍ ጀከ ሰረካዱ ሰካኑ እንዱመራ ቡቂሲ ብረደር ባደሚ warrasi waaman hundumaa ilaalin bira darbii sookki sababiin isaa isatti waamamte otoo hin taane isatti waamamte malee isa affeeramte hundumatti akka galtuuf Waaqayyo si waamin kanaaf Waaqayyo Abrahaamiin elansii kennaa jedhetti dubbate boqonnaa 12 kaaseetti dubbata 13tiin sodaate Abrahaam Waaqayyo dhufee akkas jedhe hin sodaatin Abrahaam boqonnaa 15tti immoo tasuma isaa ta'e hin perperaa'e jedha macaafi qulqulluun Abraham perperoofna Waaqayyo dhufe akkade hin sodaatinaan siif maal keeti gaachana keeti maaliif kana jedhe beektaa Waaqayyo ilmoon dhiiraa gaachana jedhamee gati yaadamuuf ilmoon dhiiraa maali gaachana abbaadhaaf ወንድ ልጅ መከታ ነው ተብሎ ስለሚታሰብ መከታ አልባ አረገኝ እግዚአብሔር ባዶ አረገኝ ምደገፍበት የለኝም ብታወር እንኳን የሚጎተተኝ የለም ገልገልኮ በዲሳ ijoollee durbaatuna harkisamoo yaa Waaqayyo akkamitti jedheena Waaqayyo no ansiif gaachana keeti macaafi qulqulluuni inni jilba kee keessaa ba'u sidaalaa kan inni jedhu fi alli kan inni ba'u jilba keessaa jedhama ሳይንስ ከጉልበታችን መቅኒ የዘር ፍሬ የሚመጣው ለፌ ዱካ jilba dhiiraa keessaa dhufu jedhee gati dubbatu isuma jilba kee keessaa ba'utu sidaala ማለት በራስ የራስ ክፋይ ይወርሳል ብሎ ይነግረዋል ግን ለኛ ዛሬ እሱ አይደለም እግዚአብሔር እያለ ያለው የተንበረከካችሁበት ጉዳይ isatti kadhatte sana isatti dhufee si dhaala
isa san karaadhuma darbaa mubbaa koo siin jedhan otoo taane isatti jilbeenfattee himattee si dhaala. Abrahaam waggaa tokko eege, waggaa lama eege, waggaa sadii eege, waggaa 10 eege, waggaa 15 eege. መጽሐፍ ሲናገር የዘገየች ተስፋ ልብን ታረዳለች። አብዲን ቱርቴ ለጴነማ ሚቲየ ከደኒ ቡቡሌ አከዋንን ታኔት ለካማይ ነሞታ ከኩ ኤገኒ ደደበኒ ሂነፈ ፈካተ ጀራን ኬሳ ተኮ አብርሃም ለማ ዘካርያስ ጋፈ ዋቀዩ ዱፌ ሙጫሲ ከኑ ፈን ዱፌ ጋፈን ይጀዱ አመኑ ዲዴ ጀና ነፋንሳ ጩፌ ደም ናንከን ዋቀዩ እንደንደወቶን ታኔ ድምቼ ኢራንፈቴ ራቲ ወራሳ ሲራንፈቴቲ አንቺ ሴትዮ ወለንጀቹ ጀመረኒ የኔ ቆንጆ ናፈ ይጀቹ ምክንያቱም ፌዲን ሚሪ ኢሳን ዱበርቲ እንቲን በርባዱ ፊ ሚሪ ዱበርቲን ኢረቲን በርባዱ ሱን ኬሳ ዱሄ ቱሬ መርሳለጉ ሸጭቴራ አብርሃምን ብረተሱ መከነተ Inega waggaata ko inega waggaadi dama ege waggaadi dama boodde garu soda guddaati dhufa dhufe waaqayyo garu hin dhufe gaaf tokko lafa mamre jedhamtu sana jalata mamre jechuuni Abrahaam ofuma saatiif ijaare waaqayyoof aarsaa dhiyeessuudhaaf iddoo waaqayyoof aarsaan itti dhiyaatudha mamre dajjaaf seen jedhamtu balbala sana jala waaqeffachuu dhaqee ka'eetu I don't know miira waa'ee mucaa kanaatti itti dhagaame natti fakkaata gufuu balbala jala jirtu irra taa'e maddi isaa qabatee otoo taa'aa jiru mucaafi qulqulluun akkas jedha namoonni sadii fagoodhaa itti deemaa dhufanii jedha nama sadiidha jedha mucaafi qulqulluu yeroo jalqaba dubbatu namoota sadan kan argee abbaan ibroota gaafa dubbatu maal jedha namoonni tokko tokko otoon beekin ergamoota akka keessummaatti maal godhani jedha insimatanii አንዳንዶች ሳያውቁ መላእክቶችን እንግዳ አርገው ተቀበሉ ይላል አብርሃም namoota sadii arge duddubbee sanatti jedha namoota sadan kanaaf beeverli አብርሃም አመሉ መሳ keessatti namni gaafa dhufu annan dhugaa bishaan dhugaa boqoduu darbi maaloo mana kana jala boqoduu darbi በነገራችን ላይ namni dur gaafa karaa deemu mana qulqullummaa bira gaafa ga'u taa'ee boqoteetiyyuu gooftaa galanni siifa ga'u jedheetu darbe እቺ የመመሬ ደጃፍ ማለፊያ ስለሆነ ሰዎች አርፈው ሰዎች አመስግኖበት የሚያልፉበት መንገድ ነው ታኒቱ boqotanii darbu amalumaan namoonni gaafachiin darbanu taani yaa waaq galata kee jedhaniitu darbu abrahaamtu jira gaafa sana garuu mana sana jala aarsaa dhaqee aarsaan jiru numa taa'ee aarsaa aarsuu dhaqee ofiisaati taa'ee garuu waaqayyo wajjiniin የጥሞና ጊዜ ይመስለኛል ጨሉመ ጀዴታ namooti sadii dhufnaan kotta ta'a miila keessanii sinirraa miica bicuusee boqodhaati jedhee kadhate የግድ ሲላቸው hintaani miila isaanii irraa dhiqee waan tokko tokko godhee gaggeessuudhaaf jedheetu dura garuu isaanii teessisee fiigee haadha warraa isaatti waan hin qomoxxotu waan namni ittiin gadi ba'ee waa tokko nuun hin jedhe kanaaf afurri qulqulluun keessa darbee Abrahaam ofuma isaatti otuun beekin jibicha waan joona irrante daakuu irshoon itti nammine annan owwaa fidiif jara kana fideefi miila isaanii dhiqee gaafa inni obaasee ka'u gaafa harkaa fudhatanii ka'anu jedha wadiyaw malaa'ikoochu kan jedhu caafamee jira ergamoonni sun jedha sila maal turan isin namoota meeqa turan amma garuu maal ta'aniiru mee ergamoota jedhame maalo namooti sadan sun ergamoota ta'aniidha ergamoonni sunis jedha erga nyaatanii ka'anii booddee jedha erga dhuganii nyaatanii ka'anii booddee sinitti meera sila abbaan ibroota maal jedhe namoonni tokko tokko otuun beekin ergamoota iyyuu akka keessummaatti maal godhanii turanii simatanii turaniidha Abrahaam kan kana godhe Abrahaamtu simate jara kana sana booddee akkas jedha macaafi qulqulluuni erga nyaatanii dhuganii ka'anii booddee waaqayyo akkas jedhe nama sadii turanii achi ergamoota ta'anii achi eenyu jedhe dhumarratti waaqa abbaa waaqa ilmaa waaqa sada afura qulqulluutti dhaqee mana Abrahaam kan gale galgala kana waasiniin jedhu maqaa gooftaa Yesuusiin lafa namni dhufee sin gargaarre lafa riyyaan dhufee sin kaafne lafa tabdii kuttee teesse lafa kakuu kee irraanfatte kakuu kee harkatti baatee dhufee lafaa sira kaasu nafatau ergaa kooti kan jedhu ameen ajera nama waan tureef Abrahaam eeguu dadhabeera really Abrahaam eeguu dadhabeera keessaa eegee dadhabeera garuu waaqayyo yoo ati dadhabde yoo dhufa ofiisaati dhufee Abrahaam jedhennan bara eeger yowana jennan Saaraan ilma baatti bakka jala mure beektaa waaqayyo bara baraan dhufee dubbataa ture amma garuu dhufeetu guyyaa kaa'ee yeroo kaa'ee qanii kaa'ee bara eeger yowana Saaraan ilma dhiiraa hin baatti jala muree guyyaa sitta himu waaqayyo ameen jedha ittima ture gaaf tokko atis akka nama ol jettee deemta jedhamteetta gaaf tokko atis iddoo namni taa'e kanan teessa siin jedhama gaaf tokko jennaan waaqayyo no jala muriitti underline godhiitti guyyicha natti himi baricha natti himi maqaa gooftaa Yesuusiin waaqayyo akkasiifa godhu nama nana guyyicha baricha jiicha jala muree waaqayyo waan ati baachuu malaa fidee sitti kenna nami tokko ameen
namicha abdii kutee ture, namicha taa'ee ture, namicha boo'aa jiru, namicha waymee jedhe Waaqayyo garuu dhufe akka jedhe kanaaf booddee guyyaa mureera. Dhagaa irra teessee gungumaa jirtu irraa isatu dhufee gateetti kee rukuta. Lemaatanna kan yaafeena ofiisii dhufa Waaqayyoon jedhee mal. Karaa baay'ee dhufe Abrahaamiin bira Waaqayyo. Guyyaa gaafa jalqabuu mana isaa kan inni anqoo abjuudhaan hamma garuu miillaan deemee dhufe. Ofumaa dhufeetu bara egeree yawwana ilma dhiiraa baatti. Nama simbira jiru tergaa kanatti na hime bara egeree yawwana jedhee maalo. Ofitti raajii abbi akkasitti deebitee nan argitu jedheen. Raajiin ofitti raajii akkanatti deebi'ee ofin argu jedhee. Bara egeree yawwana riilii raajii minteen akkanatti deebi'ee hin argamu. Gaafati abdii kuttu namni nufu Waaqayyotu dhufa. Karaa dhaalee dadhabee Abrahaam maddii qabatee lafa inni taa'aa jiru. Waaqa abbaa, Waaqa ilmaa, hafuura qulqulluu sadan Waaqa tokkotu dhufe. Bishaan mana Abrahaam, minaan mana Abrahaam, qixxaa harkaa fuudhee nyaateetu. Ana otuu jedhe ko Waaqayyo wajjin wal loltaa cimaa qaba Abrahaam. Nama eegdanii dadhabdan gaafa inni dhufu sinjineessa jiran. Abrahaam keessi isaa miidhamaadha. Eegee dadhabeera waan ta'eef Waaqayyo qassede dhufeetu mucaa harka kaa'e sokke. Otu ati ameen jechuu baattee dhiisteyyuu qas jedhee dhufee waa harka kaa'e darba. Waaqayyo garuu eegaa malee inuma dhufa. Namni muka arbuu isaa eegu ija isaa nyaachuun hin oolu. Namni Waaqayyo isaa eegu garuu ulfaachuu isaa namni tokko ulfaachuun koon oolu jedhame maalo. Qaxalee pentee tokkotu ulfaachuun koon oolu waa'ee. Yoo amante dabalee ulfaachuun koo miilana oolu jedhame maalo. Abdii kuteera Abrahaam nan ulfaadhaa mucaan baadhaa bubbuun jedha jedhee hin beeku. Garuu Waaqayyoon dhufe Waaqayyo wajjin taggaa dhaabate. Mucaa baatta yaati warraa kennan isheen golaa kolfiti inni immoo dhaabate malsii kenna. Dursiitii yaada Waaqayyoo sana keessa turi malee gaafati dadhabduun nuu beeka ofumaaf dhufee sitti kenna. Abrahaam kondiishiniin inni keessa jiru waan itti kennanu miti. Akkamitti ta'aa jedha Waaqayyoon dhaabate. Ani Elshaadaayidha immoo kan jedhee itti hime Waaqayyo maqaa isaa jalqabaa eenyutti Abrahaamitti. Abrahaam abet ani Elshaadaayidhaati calluma edii dura koo maal ta'e. Elshaadaay jechuun isa waan hundumaa gochuu. Maqaa kana kan dhagaye Abrahaam duwwaadha namni dhaga'ee beeku hin jiru. Maqaan kun kan himame Abrahaamitti duwwaadha nama biraatti mee hin beeku mistira kana. Maqaa isaa sirrii isa waan hunduma danda'utti meera. Garuu Abrahaam akkas jedhe akkamitti ta'a kun jedhe. Indeet lihoon ichilaal akkamitti marsaan laguudha warraa korraa argachite waggaa 45. Ani immoo irraanfadheera jaartii kana wajjin buluu seen lafa bultee ansiree nan bulaa. Wal dhiisneerraa jedhe. Walawwaaluudhuma wajjin deemnaa. Egaa jaallattus jibbitus galgala kana miirichi sin dhufaa mucichi sin dhufaa. Miirratitti mucaa kana argachuudhaaf deemtu sin dhufaa. Waaqayyo miira si keessaa du'e. Miira hojii, miira tajaajilaa, miira mul'ata waa gochuu, miira daldaluu, miira barachuu, miira si keessaa du'e galgala kana si keessatti qabsiisu. Saaraa hin kolfite hin kolfine waa. Yafee saaq shikkoo jedhe. Waaqayyo tafeezi አንዳንድ ጊዜ እግዚአብሔር ትግስቱ ይገርማል እኮ አልተኮ ተኮ ጋፈቲ አነ መሌና ማን አርግኒያት አነ መሌና አርግኒ ነነጀስቱ ከነቲ ጋፈሰነ ሲናገኝ ዋቀሽ ምን ችግር አለው ታዲያ ሐማቲ አምፑሊ ዳምሱዳፍ ስዊሺ ቀብዱን ቀቡ ዱፌ ዋቀዮ ሲበለሱላ ገሩ ሰቲ አርቴ ፊኒንቴ ዱበቱ ይለካው ዋቀዮ ዋምባዬ ሲኒ ይለኮፍን ኢየሱስ በገኑት ይለካይን ማቲ ዳወሎ ለገዲ ባኔ ከነቲ ኦቶ ፈጀብነ ጀነ ፍኞ በርባኔ ራኖ ሸዋቀይ ጅሬኛ ከነቲ በዱወ የጫቡወ የሰልፈቹወ የጀነ ከነቲ ኦፍረቲ ጉንጉም ዴይሊ ነሞኒ አማ የሮ ከነ ስፔሻሊ ባየ ዋቀይ ረቲ ጉንጉም ስፔሻሊ ከደተ የሮ አማሞ የሆነ ምርጥ የሚመስል ነገር ግን ምርጥ ያልሆነ ጸሎት አለ አዛቦታ ፍዩ ከነጎታ ወረ ዱከነ ከሰ ጅራኒ ፍዩ ከነጎታ ማሊካን ኮይ አኒ ዋን ተቆና ገለ ጋፍቶ ታየተኒ አኒ ሰኩማ አምባቆም ኮቢ ኮረታይ ባይዘዌ ስከራከር ከእግዚአብሔር ጋር ዴሜን ተከራከሩ ነንዴ ማንጀዱ ዋቀዩን አላስፈራራው ወፈነጀ ሰንጀዲ ዋቀዩን ሲጀላምቦ አለቶ እቴ እምቦይ ሙጫኮ ሲነጀዱ እግዚአብሔር ፈርቶ ምናምን የሚገዛላችሁ ነገር የለም ሲኒገለ ሶዳቴ አሬ ወይኔ ሊሞት ነው የኔ ልጅ ራሷን ተሰቅላለች ብሎ የሚያደርገው ነገር ምንም የለም ለካ የሚቆ ከነኒ ቡቡላ ጅሩ ጋፈዱፎ ነመሁንዱ ማፉ ዋንተው ትዱፋ ጋፈዱፎ ዋንክራት ዱሙ ዋንክራት በዶቶንታን ዋንደሎ ተበረበራቲፍ ተዋቀነት ከኑፍ ደማጅራ ነምኒ ወይኒ ሳኤ ጉጀ ሳኛታ ነምኒ ጎፍታ ሳኤ ጉይን ኡልፋታ ወሪ ጎፍታ ኤጋጅረኑ ገልገለ ከኑልፋቹ አጀልቀባል وان ستت الفاتت قليسه ست الفاتت حاله ست الفاتت الفاچو جلقبي يسوع كناف واقيون ايغون غووما ميتي
kana booddee seexanni fuula Waaqayyoo duraa ba'ee adeeme Iyyoobiin faana miilla isaatii hamma gubbee mataa isaatiitti iita madaa'uun rukute. Iyyoobis qiraacii ittiin ofooqanu fudhatee daaraa keessa taa'e. Haati manaa isaa immoo ati ammayyuu qajeelummaa keetti qabamtee jirta, Waaqayyoon arrabsii du'i ittiin jette. Iyyoob garuu isheedhaan akkas jedhe, ati akkuma dubartii gowwaan dubbattutti dubbattaa. Wanta gaarii yoo Waaqayyoon harkaa hin fudhanna, wanta hamaa immoo hin fudhannuure jedhee kana hundumaa keessatti Iyyoob dubbatee Waaqayyoon hin yakkine. Kana booddee seexanni fuula Waaqayyooti ba'ee Iyyoobiin rukute. Koomee miilla isaatii kaasee amma rifeensa mataa isaatiitti madaadhaaf iitaan rukuteedha. Iita madaa'uun rukute. Iiti kun arranii ta'a, boriin dho'a. Sana booddee Iyyoob giraacoo fudhatee jedha daaraatti galee jedha. Balbala duraa ba'eetu giraacoo fudhatee abbaa ijoollee gaarii, abbaa qe'ee, abbaa horii, abbaa qabeenyaa namichi ture. Giraacoo jechuun jabanaa cabaa fudhatee haa ta'u, distii cabaa fudhatee haa ta'u, eelee cabaa, suphee cabaa fudhatee uffata gaa'edha. Haati manaa garuu otoo gola keessa naannoftuu dingata Iyyoobiin daaraa jalatti argite, atammayyuu jette tureera namichi kun jechuudha rakkina keessa. Atammayyuu ittiin jette tureera jechuudha namichi dhukkubaa wajjin. Atammayyuu ittiin jette tureera namichi jechuudha lolaa wajjin. Atammayyuu qajeelummaa keetti qabamtee jirta. Atammayyuu Yesuus Yesuus jettaa kan siin jedhan baay'ee jiru. Iyyaati Yesuus jechuutti man fufa jedhame maaloo. Baay'een keenya kan nuti ittiin ceephaamnu Yesuus jettaa atammayyuu. Yesuus Yesuus jettaa atarrayyuu. Kana caalaa maal akka inni si godhu barbaadda. Sitti xabate, qullaa si godhe, idaatti galte, dhukkubsatte, wanti hunduu sitti cufame, namaa gadi taate, hammayyuu Yesuus Yesuus jettaa. Eeyyee qajeelummaa kootti fufee nan jiraadha. Eeyyee Yesuus Yesuus jechuutti fufee nan jiraadha. Yesuus Yesuus jechuun anaaf jireenya. Ameen. Jechi amma wanaa jettu jirti taanaan wantichi darbeera tureera jechuudha. Bubbuleera jechuudha. Rakkina kana keessa bubbuleera jechuudha namichi kun. Kanarraa kan ka'e akkasittiin jedha. Akka dubartoonni gowwaan dubbatanutti natti hin dubbatin. Dubartii gowwaa natti fakkaataa jirta gaafa afaan bantu. Gaafa natti dubbachuu jalqabdu dubartii waa beektu turte kaleessa, dubartii jabduu turte kaleessa, hamma garuu akka dubartii waan hin taane tokkottan si lakkaa jira. Waan gaarii Waaqayyoon harkaa fudhanne dhukkuban nutti dhufe jennee Waaqayyoon gannaare akkam kana asoof taati. Kana hundumaa keessatti garuu Iyyoob Waaqayyoo maaliin goone hin yakkine. Seexana malee Waaqayyoo namoota afurii ijaabaif tokko haadha warraa isaati. Lama hiriyoota isaa sadan. Hiriyoota isaa sadan inni tokko dhufe akkas jedha. Yoo Waaqayyoo yakkite malee rakkinni akkasii maqsabti koon nama Waaqayyoon lolee takkas ta'ame ittiin jedhu dhufanii. Banqirta laa jooroo daggaf hin miluutu maaltu. Kanatti rakkatte otuu jiru itti dubbiidhaan dhufanii madaakee horfu. Abaaramtuudhaati ati immoo waan goote qabdaa Waaqayyoon duratti qalbii diddiirradhu siin jedhu. Kan kee kun immoo nagaadhaaf miti Waaqayyoo wajjiniin rakkoo qabdaa siin jedhu. Bakka maaliif sittaasa'u rakkina kee Waaqayyoo wajjiniin fittaatu. Hiriyoonni isaa dhufanii akkas jedhu. Madaan kun ikkoo dhahicha. Dhukkuba warra Gibxii isinitti hin fidu jedhee Waaqayyo akkamitti sitti fide. Seexan harka ture dhukkubi kun. Waaqayyoon biran ture dhukkubi kun. Waaqayyos miti Iyyoobitti dhukkuba kana kan fide, rakkina kana kan fide. Seexanatu fide. Baay'ee Waaqayyoon dhukkuba siin fide jedheen beeku. Seexanas sii fide Waaqayyoon osirraa ari'a. Waan Waaqayyo biraa siniin dhufne seexana biraa kan dhufe mana keetti galgala bahu galgala. Waan Waaqayyo biraa siif hin ergamne maqaa Gooftaa Yesuusiin mana keetti xaragee baaseera ganama kana. Dubartiin ganama kaate mana ishee akkuma xaragattu mana kee keessaa afurri qulqulluun rakkina xaragee baasu በኢየሱስ እውነትም ይመስላል እኮ አንዳንድ ችግሮቻችን ከእግዚአብሔር ጋር የተጣላን ይመስላል። ይሄን ኪዳን እግዚአብሔር አድርጎታል። ከዚህ በፊት በግብጽ በሽታ አልመታችሁም ብሎ እግዚአብሔር ኪዳን ገብቶልናል። እንዴት ባንተ ላይ ይሄ በሽታ ይመጣል? አንተማ ከእግዚአብሔር ጋር እርም ሰርተሃል። ንስሐ ብትገባ ይሻልሃል። እግዚአብሔር አላመጣውም። ይሄ ሰይጣን ነው ኢዮብ ላይ አምጥቶ የጣለው። ኢኖብሰ ኢዮብ በቆና ተኮ ካሴ አመ በቆና አፍርተሚ ተኮ በቆና መቀረቀት ይርቱም በኩ ገሩዱ ማጅራ በቆና ስንተኛው ምዕራፍ ላይ እንዳላችሁ አላውቅም። የመከራው ምዕራፍ ግን ያከተመ ነው። የጭቅጭቁ ምዕራፍ ግን ያበቃለት ነው። የማጣት ምዕራፍ ግን ያበቃለት ነው። በቆናን ይታኑ እዳሜ ማለት በቆና ሃራዳ እዳሜ ማለት ነጥጭሜ ማለት Waaqayyoof salphaadhaaf sitticime ማለት Waaqayyoof karabanuu salphaadhaaf sittijabate ማለት Waaqayyoof salphaadha dhimichi sitticime ማለት adadadadadadada
karaa Waaqayyoo siif raawwatamu. Karaa firaa miti, karaa obboleessaa miti, karaa daadaa kee miti, karaa jaalallee kee miti, karaa warra si jaallatanii miti. Karaa Waaqayyoo siif raawwatamu. Karaa daqiiqaa tokko mee narraa banamu maataa saffaa haraadiyaa. Sina qaxxaayuu maraaf hin tsalli. Boqonnaan ittaanu boqonnaa koo haa ta'u. Nagaa bakka. Gaara kana jala barratti teessengaa. Karaa sitti agarsiisa. Daayirekshinii sitti agarsiisa. Eeyyee namaan deemteetta. Eeyyee firaan deemteetta. Eeyyee hiriyaadhaan deemteetta. Eeyyee biyyaan deemteetta. Karaa garaa garaa beemteetta. Har'a garuu akkana ta'a. Waaqayyo karaan sii banadha. Karaa gaaraa jetta miti, karaa godaas nama geessuu beeka Waaqayyo. Karaa gararraa eegda miti, karaa gajjallaas nama baasuu beeka Waaqayyo. Karaatiin beekne dhimmi kee hojjetamu. Karaatiin beekne siifa xumuramu abbe. Karaatiin beekne siifa guduunfamu yaa. Karaatiin yaadne siifa hojjetamu yaa. Hin danda'a Yesuus. Hin godha leenca Yihuudaa. Gargaaraadhaan inni Elshaadaayidha. Gooftaan koo Yesuus galgala kana kaasee karicha sitti ageeddaru. Karaa dogoggoraa itti milkaa jettee miidhamuuf deemaa jirtu keessa butee si abaasu. Akkuma dukkana keessaa si baasetti, akkuma lafa sana keessaa si fidetti, akkuma iddoo sana azaaba keessaa si fuudhetti, jaalalattiin dukkana keessaa si fo'atetti, har'a lafatti miidhamtu fuudhee achi si dabarsu Waaqni koo.